Abbaan Alaazaar tinsuu hidhaarraa baasee jira. Waaw. Baga gammaddan hordoftoonni isaanii hundi keessanuyyuu. Innaatiin sun hidhaarraa baatee jirti. Garuu moo'ituu yakki isheen hidhamtee fi marzii nyaachiste isa marzii itti gooteedhaniiti kan isaanii hiisiste jechuudha. Kan hiisise harmuma Alaazaarii jechuudha. Garuu kaleessaa anaa miti jetteeti kan isheen kakattu. Garuu ishee ta'ee mul'ate jechuudha. Akkasumas abbaan Alaazaarii waasidhaan kan inni baasee adabbii silaa kan waggaa 3 fi sanii ol ishee hiisisuudha jedhe jechuudha. Nageenya isin irraanfanne obboloota koo, nageenyiif jaalalli Waaqayyoo lafaaf iddoo jirtanitti manaaf lafa jirtanitti isiniif haa baay'atu. Anis nagaa kootii. Akkasumas viidiyoo kana laayikii, sabiskiraaybii, sheerii gochuun irraanfatinaa isiniin jedha. Akkasuma akkuma argitanii tinsuun hidhaarraa baatee jirti. Haa ta'uyyuu malee dursaa Alaazaar akka jedhetti tinsuun mana hidhaa deemtee jirti. Harmeen koo moo'ituu hospitaala jirti. Sababa harmeen koo immoo hospitaala waan jirtuuf asii immoo tinsuun nama homaa biraa hin qabdu. Kanaafuu immoo tinsuu birallee dirqama dhufuun kiyya waan ta'eef tinsuu bira dhufe. Haa ta'uyyuu malee abbaan koo har'uma dhufa ture. Inni dhufee itti haa dubbatu, inni itti dubbatuuf deemeera, keessaa seeneera jedhe jechuudha. Abbaan illee akkuma dura gara biraa jira akkuma jedhame sana innillee har'uma biyya sanirraa dhufe dhufnaan immoo gara tinsuu fa'aa deemeti jechuudha. Gara tinsuun itti hidhamte deeme ani jedhe Alaazaar jechuudha. Wantoota hundaa maalirra akka jirruu fi maal akka godhan hundaa isiniin agarsiisa jedhee viidiyoo waraabuudhaaf gara keessaa kaameramaan jennee seenne lolaniiti kan isaan achi keessaa nu baasanii jechuun wanta akkanaa kun kaameraa waraabamuun hin danda'amu. Nummoo normaal seeneeti kan kaameraa qabannee deemne. Kaameraa kan qabannee deemne garuu immoo ari'anii achi keessaa nu baasanii. Nuyyuu hiisisuu danda'a garuu immoo namni kan hidhameeyyuu hin ga'a immoo dabalatatti seenuu hin qabnu jenneeti kan nuti baane. Erga saniyyuu hin waraabuna seena jennaanii na dhoowwanii. Kanaafuu immoo abbaan koo immoo abbaa tinsuuti jedheeti kan inni seene. Abbaan koo abbaa tinsuuti ani abbaa isheetii jedheeti kan inni seene. Ani kana hundatti hanga kana hundaa tinsuu waan balleessitee anaaf gaafidha. Anaaf hin galle tinsuun badeen ishee maali? Ani sababa kootti kan isheen kana hundaa raakamaa jirtu malee tinsuun badeen ishee anaafis naaf hin galle. Sababbiin ishee ani wanti hundaayyuu maaliif akka hidhamte maal akka taate waan tokkollee wanta irraa beekuu hin qabu. Garuu immoo akka yaadutti akkanatti fakkaatutti maazariin marzii isa jettu sanii fi yoo hiisiste jedhee yaade. Maazariittis dubbachuu barbaade osoo hin taane haalli tokko simmeetaawwii nama godheeti kan nama dubbachiisu. Garuu achi maazarii birallee dhaqee kanan akkas jedhee itti dubbachuu barbaade miti. Sababa tokkotu kan nama dubbisu jira jedhee. Akkasumas tinsuun badii ishee malee waan kana hunda keessa galaa jirti. Deebi'ee immoo abbaan koo dhaqee jira waan ta'eef waan inni qabatee dhufu hin beeku. Osoo inni akkas haasa'u kan abbaan isaa dhufee ennaa maal inni jedhee gaafate eeyyanii seenee wantoota tokko gaafadhee sababa hidhamteef illee gaafadhee jira. Sababni isheen hidhamtee fi sababa marzii minaamin jedha. Sababbiin isaa xiqqoo hin kabbada. Sababbii isaa kanaanii waggaa 3 fi 3 oliyyuu hidhamuu dandeessi kan jedhanii achi keessa odeeffannoo dhagahee jedheeni. Waggaa 3 moo'ee rifatee Alaazaar jechuudha. Eeyyanii rifatanii ayizoo jedheeni abbaanii. Hundumaafuyyuu taragaagga'ii amma akkamtu fala jennaani. Garuu nagariin baay'ee kabbadaa. Erga harka seeraa gahee seerri waan godhu isatu beeka. Wanti harka seeraa gahee immoo ni ulfaata. Hundumaafuyyuu tasgabbaa'ii homaan taatu jedheeni. Akkasuma amma
waasii minaaminaan bahuu hin dandeessu ennaa waasii minaamina saniin nan yaala dhaqeen yoo naaf danda'ame fidee dhufa jedhee biraa deeme. Anna haga inni dhufu sanitti ni bu'aa taa'ee akka argitan san ka zizziidha kan ba'uu san tatta'anii jechuudha ka bu'uus danda'a. Garuu immoo kaameraan imimmaan nun agarsiifne. Kana isinis sobu imimmaan buuse jedhee isinis sobu jechuudha. Kaameraan imimmaan nun agarsiifne waan ta'eefi anna abbaan deemee tiinsuu harka qabee dhufe walitti maramanii enna tiinsuun hin boosse maa boosse ennaanii bakka baay'ee na dabbaree achi keessatti ani waan sa'aatii sakandii takkaaf obsuun dadhabee ani mana hidhaan beeku guyyaa takka hidhamee hin beeku ennaa maaliin godhaa akkamiin ta'a ani asin taa'u na fuudhii deemii bakka itti deebi'uun barbaadaa hin barbaadu asii jette jechuudha. An lammata mana hidhaan ani gisee sanna goolchiste dhugaa waaqa. An lammata mana hidhaan seenu amma jaalattee seentee jedheen amma jaalattee seentee miibar dirqama si seessisee. Lammata waan balleessite ani garuu balleessitis miti annaan gallee ani maaliin balleesse garuu kana hunda jettee boosse annaa Alaazaarillee bakka sossobee homaa miti hin darbaa hundumtuu obsi taragaaga'ii jedheen jechuudha. Annaa dhugaa dubbachuuf baay'ee namatti hin tolu. Maaliif aga barbaadillee bakka wanti hirribatitti kennite qoricha hirriba hanga kan hunda maali haati akkas garaa jabaatti beegzaabeer mee amma dhumaan Alaazaar akkas godhu ta'e hin insistu isheen akka baadatitti waan ilaalteef minaamina ka jettuun isheen akka ilmoo ofiitti osoo kan laaltu ta'eeti kana hundan gootu jechuudha. Ishiin kan tikikkil jirti jechuun tana duratti haala gaariidhaan wal simatanii waliin gammadanii kolfanii taphachuu malee wanta akkanaa fidanii dhufan. Garuu immoo sababbiin akkas wal isaan qaqayyaree gara kana hunda karaa dheeraa kana hunda isaan oofe maaliin? Ani dhugumaanii jedhee Alaazaar jechuudha guyyaa takka haala badaadhaan wallaalan jedhee yaadne bakka sakandiidhaaf namni kana yaade hin jiru garuu har'arra borurra guyyaan nageenyaa guyyaan gammachuu guyyaan kun darbee guyyaan nageenyaa tokko ni dhufa kan jedhu santu obsa naa kenne yookaan nuu kennedha malee haalli keessa jirru kun baay'ee jibbisiisaa fi kan baay'ee nama jibbisiisudha. Dirqama immoo itoo obsuun yoo jiraate obsuudha ka jenneenti nuti filanne. Tisuun ani badii ishee irratti hin argine badii malee kan isheen akkana ta'aa jirtu. Ani hin beeku maazariin maal akka taate naaf hin galle jedhee ennaa dhugaa rabbi nuufillee nuuf hin galle Alaazaar. Haati teessan likkiin jirtu fakkaata. Saba lafaa geessaa mana amantaa mina deddeebisaa isiniin jedha akka gorsa obboleettii takkaatitti jechuudha. Ennaa warroonni viidiyoon keessanitti tole like subscribe share gochuun irraa fatinaa waddaallahu.